arrabsus akkamitti akka arrabsaa hin beeku. Maalii isaa beekaa asumara taa'ee harargeen jedha yeroo garii maal jedha garuu hin beeku. Biyyi isaa dhugaa eessaa hin beeku jechuudha. Maaliif jettanii qabii hin beeku. Isin hin taphadhuu dhugaa dubbadhee ani qaruu ta'e bar keessa kiyyaan dubbadhaa nama malee gubbarraan hin dubbadhu. Namni ijoollee dahee namni akka ijoollee gara godhate hin soba dhugaa dubbata. Gaafa ijoollee gara hin qabne isinii soba. Gaafa hin heerumin san isinii soba baay'ee jechuudha. Isiniin taphadhaa isiniin bakka waan dhugaan dubbadhu. Waan hin taane qofa waan dhugaa takka isinitti maddeemne gochuudha. Aruusa qaba isiniin jedhe yeroo hundumaa isiniin qoosa. Akka nama aruusa godhachuuf deemu balaan kiyya natti ba'ee jechuu mana keessatti beelloo godhadhee itti kaa'u bakki aruusa ofitti godha. Bara aruusa godhachuu hawwiidha malee sun amma isiniin kijibu. Namni dhiiraa dhufuu ka'e heerumuu da guyyaan irraa guyyaa kiyya jedheeti isinitti sirbu. Bakka uummanni hundinuu dhugumatti fudhatanii mishii wanti koontu dhuguma heerumtee jedhanii dhufanii nu laalan. Daawwattoonni akkatti asitti yaa'an. Subhaanallah ani immoo ani sila dhuguma guyyaa yaadheetiin akka nama dhiira of biraa qabuutitti qabadhee akka dhaabadhee dalla salaadha akka nama dhiirsa harkaa qabadhee dhaabbadhee dalla subhaanallah. Abaaboo qabadhee abaaboolee bitadhee uummanni guutuu akkatti eegu jira ija baasaniitiin badiitii dhiirri wayii dhufee bira dhaabbata dhiira kamtu fuudhee miskiina ta'ee akkasitti kophaa kiyya dallasee dhumadha. Hawwiin kiyya aruusa gaarii laan kan nama hin miine kan mana keessatti qaruusni yeroo hunda mana keessatti godhachuu hawwu malee takkee ala bahee bakka namni hundinuu itti nu argu kanaan dhaqa jedhee yaadee hin beeku takka. Aruusa akkasiitiin godhadhee yaadee hin beeku. Wallaahi innummaan jennaan duuka deeme malee. Amma hono kunu amma nutti as garagalfatu jira hono amma aruusa guddicha nutti gadhiiseeti uumama ofiitti itti nu galche. Uummanni Oromoo hundinuu biddeena kiyya nyaate biddeenan ani aruusaaf tolchamellee fixatanii wamaa nuun kafallee dheete ammoo nu naa kafali naan jechuuf jikkana nu ifiifiitii godhe. Harka keessa rukutta malee ilaa dha'ee ijoollee ta'e rabbii jedhee jechuu kiyyaa akkasii miti. Harka keessa rukutti yoo ijoolleen sun waa xiqqoo balleessite garuu as hin dha'e qalbii keessa dabra waan ta'eef daa'e. Inni waan amma akka gaariitti guddisuu jira jechuudha. Ilmoo akka haati gaarii itti guddistuu jira. Akka ilmoon sun deemtee sinii mallee guyyaa birootti gaafatamta kabaltee watii rukkuttee yookaan qaamni isinii miidhama ilmoon suni hin dubartii taate hin ilmoote kaballaa ittiin maree kaballaa dhandha'an uummanni Oromoo teenna akkasi guddisan ilmoon hin dhamaati. Waan qalbii isii keessa rubbata keessa waan isii yaaddu waan isii feetu keessaa bada jogee taate hafti. Saniifuu ilmoo teessan eeggadhaa. Akka jogee taatee namni eeggadhaa. Yoo ta'e ilmoo teessan guddistan harkuma keessa dhooftan maal argitanii harkuma keessa bacci gootan hagas bakka isinii surroofti. Jettee hawwumsan boottee hawwumsan tutuu isiif tilila ittiin deebitu. Dhiifama siin jette dhiifama siin jettee sitti asiiti akkanumatti ilaalu jechuun ana magaraa dhalaate akkanumaan ofumaan garaan keenatti jechuudhaan hin beeku. Wallaahi wabillaa Allah waalam namni naa hime jiru. Namni hedduun ilmoo dhaan malee guddisuu hin danda'an nama naan jedhu jiru warra gowwaa jechuudha. Dhaan malee inni tolmoo guddisaa dhageetti naan jedhan. Allakki ilmooti yoo ani waliin dhabe ani ilmoo dhalee hin beeku miti sirra caalaa beeka laal nama ilmoo dhalee miti. Akkatti laal ilmooti yoo qabee bareechisee guddisuu hin osoo hin dhayin. Osoo hin dhayin yoo barbaade laal afaan nuu laal sii gale jedhaan. Warra dhaan hin beekne warra guwwaa jechuudha. Ati bar ilmoo ta'e
dha'u dhaammalee namni immoo guddisuun na ta'anoo ilmoo dhaheetiin guddisa kakeetitti dhahee guddisa si biraayyuun geessodhe ilmooti guyyaa sitti dhiifadhee deeme ollaa kiyyaadhee sitti dhiifadhee deeman kabaltee naa eeganii jedhe kanaafuu ilmooti egaa gadhani si biraa hun dhufudhe amma si bira dhufa malee gaafa ilmooti gadhani si bira Hindu boleh nama sedih juga dalam sunnah arsi orang mau afan orang mau sahasati astali tadi kastali aja tu apa ni sih ilmu orang mana yang pun ya afan ambil ada kunda ilmu tu nak kabar tu kafan ada kabar lah tu ya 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 tadi udah ini ya tu bar tu bar ini kabar lah Nabi ilmu kasih kabar lah dah ni Arsiti wala na miti sa nulu kabal yung miti sin ilmu si kabal tu kan mali sitti makkar anta kan mikrofon charge bitati akka sitti hoyti je bakka dahun gari miti akka ilmu da waan feeti nuu sira kachiiftu ilmoo kee ati ilmooti tasgabbiidha ilmooti wanni kun isiin ta'u waan kana raddee ilmooti waan akkana hin ta'u waan akkana yoo isiin afaan beekte kasitti yoo isiin afaan dandeesseette guddatte diqqu jajjabaattee ji'a boollee ajjeesha yoo ol jajjabaattee ol kaate waan ta'eef hagisiin daaddii fixattutti daaddii bira tartee ofiin deemtutti wamaan godhe gorsuu hin dandeessu waan ta'eef ati hin dhahin booda qaamni isii hin danda'u deemsa si himatti qaamni isii si himata guyyaa duutee qabrii keessatti ilmoon sun qaamni isii si dubbata ganaa qaamni isii sun ka'ee guutuu naasa asna dhooftee jedhee gaafa si himatu jira jechuudha bakka ati dhoofte guutuu si himata qaamni ilmooteetii subhaanallah argite subhaanallah rabbu makkiyatu natti mujjira laalani ani ofii nama qura'aana keessa deemee guututti dubbiste waan beektu la guututti tabaarakallazii keessa seente fi miti wanni ati akkasii waa beektuuf laala qura'aanuma beekudha akhlaaq rabbii afaan keessa jiraanan haasaa waan gaariidhaan itti haasuu dandeessa gara naan bada waan badaa qabaachuu dandeessa gara naan waan nama kabachiisu gara naan waa hedduu haasuuf tola hedduudha waa si dhufan argitani subhaanallah aboo ibsaa abbaa jaalalaa narraa dhaabbadhu rabbii jedhiiti ansiin kabaja narraa dhaabbadhu natti hingeemi ibsaa abbaa jaalalaatiin baana natti hin argin angeemiin qabu jalaan ani baqqaa hin fedhu meega yeroo duraatu isa darbe amma hin deebi'ee hin kaasu jala isaan kabaja bakkuma inni jirutti kabajaa isa kennan arrabsu hin barbaadu isa faarsullee hin barbaadu maanni kaanarra jira waan inni kaanarra jiru fi nama faarsuun hin naan ta'u osoo hin qabaanneef waan hin faarsu deebi'ee nama duraan hin beeku hin faarsu hangarraatu nan fuuname hin faarsu maaliif hin faarsa akkanuma akka obboleessatittiin isa laalee ibsallee jechuudha akkasumaan jedheen hin qoosan wajji qoosa akkuma duritti jechuudha malee anu waan takka jechuun qoosuu sanillee anu waan jaarsa maalii walii taana keessan seen siin faarsaa akkana keessan seen natti hin fakkaatu jireenya kiyya balleessa kun jechuudha afaan kii keessa na laalaan walii faarsuuni dhoorkaadha namni dhiiraa dubarrii amma nikaa ofirraa qabaattee ofirraa hiikuu qabdi daddaftee osoo yoo gosirraan hiikamini dhiira biraa faarsuuni akka waan abbaa manaa keessan dhokatteetini of gurgurtee fakkaata rabbiin irraa na gaafata kanaaf irraa fagaachuu qaba agaruu tawbatuu qaba astaghfirullah jedhee yoo isaan wal dhabillee isa bira hin jiraannellee akka marattuun koofne irratti hidhaa jira hidhaan kun hin hiikamu daddafe hin hiikamu addunyaa hararra
yoo gatta'anii wal bira wal mari'atanii waliin geessan malee isa waliin taa'ee mari'atuu hin qabu dirqama hin qabu bara. Ani dhiiraa miti keessa hojii gatta'ee mari'adhu. Aniin tun dubartii si galee isaa miti ani yoo isa kadhatanii yoo isaanirraa baaba koo inni dide dirqamaan ofiin hiina. Shari'aadhaan hiina qaadi shari'a hiina Oromoo jira miti qaadi shari'aa Oromoo afaan Oromoo akkam nagaya intalateen na fayyaa maal taate hiikamu akkasirraa hiikamu barbaadaan jaallu hin deebisaaf deebisan hagas farramamee jira narraa hiika birriin erginaaf qaadi shari'aadhaan kenninaaf nurraa hiika baraa nutti hin dhufu jechuudha. Kuma kudhaniin wanni inni nyaataan bite sun kuma kudhan san numa erginaaf. Inni kudhan eessa Somaalii hadala namni wayii waa barreessu jira ijoollee adillee akkasitti yeroo jedhu go to Somalia. Astaghfirullah. I am not go to Somalia. I go to my Oromo. I am not in Somalia. What you mean? Go in Somalia. What you mean? Well, hello, speak Somali. I don't know what is Somali I speaking. Language, I don't know. You speak alone. I don't speak this language. Yeah. I don't learn this later. I am learning my language. Oromo. One. Oromo. My age is Oromo from Oromo. I cannot go in Somali, you know. Yes. I am saying this. Yes. What shit? What shit? How? What the hell, nigger? What they taking about of me? I am Oromo. I am saying I am only Oromo. What? Do you remember any live? What the hell, nigger? No, I am not going Instagram live. No, I am in TikTok. What they mean? Astaghfirullah. Yes, I am speaking English. No. I am speaking. Then I don't know what I am speaking about. Garuu haasawuun hin beeka afaan Ingilishi yeroo aaruun naasa waanuma naasaa rukuma qaba akkuma afaan Oromootitti shillili godhee haasaala yeroo aaru jechuudha yeroo kaan immoo tun beeku yeroo normaali hin beeku yeroo komadii ta'u nan haasa yeroo komadii ta'u naasa wallaahi hin beeku akkanumatti farqa silaalaas matti jira. Afaan Oromootti haasoo jira dhee adaara nama beektii haasaa arguuf waan qabu maal haasaara afaan maal haasaa oh my god shit uumaaf itti kolfu jira mudee ajaa'iba nama kofalchiisa edaa ani afaan Ingilishii isinitti haasoo jira bakka irra deebi'eeti dhufnaan jira qoyaa amma akkan irraan fadhee waan inni asu jira afaan Oromoo kanarra bira kutee waliin waan biraa seeratti Ingilishii haasaadhaan jedha akkasitti yeroo jedhu arrabsutti jira miti baadii dharrabsee afaan baadiitti dharrabseeti akkasitti yeroo jedhu jechuudha
wallaahi maal barbaada namni Oromoodha. Oromoon tokkoffaa dhufte laata. Na biratti Oromoon tokkoffaa. Yooniin mataa koo keessa haasa'u kana wanni kun amma koomedii keessa jira waan hin ta'eef amma numaan haasaa yeroo biraallee numaan Oromumaan yaadadha jechuudha. Oromoo irraa takkaa badii haasa'e hin beeku. Oromoon hamtuudha namaan jee hin beeku. Warra jannatee nan gorsa. Warra nan gorsa kayetiin barbaadan jedhu nan gorsa Oromoo koo nan gorsa. Afaan koo beekanii nan gorsa. Maaliif warra waan akkasii hin beekne warra waan duwwaa hin beekne warra waan harkanitti amananii warra muuziqaatti sirbuun